Ulamaan ifaa jireenya toohidaan bareechan biyya teenya kottaa wal barru sheekan keenya. Markaniin galuun kan sheeka sheekota Sheekh Adam Tuulaadha abbaa ulamoota waggaa 60 oliif barattoota barsiisuun eebbisan meeqatamayyoota Harargee bahaati suqul jaama bootaan achitti baratuun irradduun sheekota bahanii barsiisuun dhaaba mayliisota ammas qaraasisuun hawwanii abboota hawaasa naannawaa qarree fi qeerrota maqaa moggaasaniif madda haraashota fayyadaadhaa jiran dirrabbii dhaloota gochuudhaaf beektoota barsiisuun barnoota irraa fayyadamaa hundi muslimtoota. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ashamaa harka fuunee, akkam jirra jirtu hordoftoota keenya kabajamoof jaalatamu? Salaamanni keenya bakka jirtan maratti isin nuuf haa dhaqqabu jecha, dhiheenya kana ulamaa'ota keenya kanneen hambaa seenaa tahanii garii isaanii bira deemuun seenaa isaanii, taateewwan imala ilmii keessatti isaan mudatee fi akkasuma dhaamsa isaan dhaloota ammaa kanaaf dhaaman isaanirraa odeeffannee jirra. Isaan keessaa kan dabaree duraatiif qabannee dhihaanne kan dhiheenya aakhiraman aalimticha guddaa, muftii Itoophiyaa, abbaa ulamaa'otaa jechuun kan beekaman, dhabamsiisaa shirkii fi bid'aa, kunuunsaa toohidaa, barsiisaa collee ilmii rabbii waggaa 60 oliif barsiisaa turee fi hundeessaa maddaa haraashii yookaa maddaa qonnaan bultootaa, abbaa fakkeenyummaa gaarii kan tahan, kabajamoof jaalatamoo abbaa keenya Sheekh Aadam Tuulaatiin. Sheeka keenya Rabbi rahmata isaaniif haa godhu. Du'a isaaniitiin duratti turtii torbaan 3 hin caalleen duratti reepoortarri keenya Abu Abdullaahi gara isaanii imaluudhaan dhaamsi isin addatti barattoota ilmiitiif dhaamtan maali? Akkasuma hawaasa Islaamaa maraaf dhaamsi isin qabdan maali jechuudhaan gaafatee ture. Dhaamsa barattoota ilmiitii fi barattoota ilmiitii fi hawaasa musliimaa kanaaf, dhaloota ammaa kanaaf akka nu gootan. Barattoota ilmiitiif dhaamsa kiyya kuma cufaa'u yaadni keessan barnootaa ta'u. Yaadni keessan oguma cufaa'u barnootaa ta'u. Oguma cufaa'u yaadni keessan barnoota malee waan biroo hin ta'in. Waan biyyaa deemtaniifis beeka. Qonnaa abbaa lakkiftanii dhuftaniifis beeka. Jabaadhaa. Jabaadhaa. Isin baqaallee barnoota. Isin irraa buqqaafne wallaala. Isin irraa baqaallee isin irraa baqaallee durummaa. Isin irraa buqqaafne deega isin irraa buqqaafne. Akka jabaattanii barnoota kana ulamaa'ota amma jiru irraa hambiftanii kan kaanii dabarsitanii kan akka dabru godhuun isin gubba jira. Dhaamsi kiyya warra baratuuf kana jechuudha. Uummata takka illee yaa'inni keessan barnoota haa ta'u. Mukaallee barnoota kiyya irraanfatee rabbi isin haa dhabamsiisu. Rabbi irraanfatee isin haa dhabamsiisu. Irraanfiidhaas lafa kaayaa. Oguma cufaa'uu dabtarri harka keessa hin dhabamin. Oguma cufaa'uu arrabni keessan barnoota malee waan biroo hin yaadin, waan biroo hin yaadin, waan biroo hin yaadin. Kanaan dhaabanitti warra baratu ta'uudhaaf. Orma immoo hawaasa keenya waliin dhaamu. Dhaamsi keenya guddaan kana. Hawaasni keenya hogguma cufaahuu wanni ulamaa'onni baratanii dhufanii isin barsiisuudhaaf yaadni keessan akka irraa baratanii fakkiidhaaf akka nama tokko ka tujjaaraa ka meeshaa guddoo takka biyya bitee fidee irraa bituu baatan kasaaraan eenyuuf biyya sanaaf jechuudha. Namichi ka fedhe kasaaraan eenyuuf biyya sanaaf jechuudha. Akka irraa barattu hawaasni keenya akka hin rafne. Akka hin daganne. Haawwaniis, shamarraniis, dargaggeeyyiiniis jalaa qabanii akka baratanii kana kan wanni hawaasaa dhaabnu qofuma dhaabna dhaabna keenya kana jechuudha. Hayyee umrii nuuf dheeradhaa nuuf jiraadhaa. Raashiidha. Kan isin gaafannee dhiifama. Barsiisuun san mataa raashiidha. Muraanni keenya wani nuti feenu maddaa raashiidhaati. Maddaa raashii tana wayinnuu haqii fi cufaahu. Wayinnuu haqii fi cufaahu. Kun dhaamsa namirraa nu gahe. Wayitaa namirraa nu gahe. Duuba barnoonni kun qoon isaa akka dachiidhaati. Dachiin takka gabbattuu rooba quuf roobatti roobuus fuutee miiraa baaftee miirri san ka namni irraa nyaatu ka beeydaan irraa nyaattu. Kuni masala mu'uminaati kaniis baratee illee barsiisu. Ka lammeessaadha dachee takka ta isiin ammoo homaa hin baafne bishaan teessifti. Bishaan sii haroo godhatanii bishaan kan haroo godhatanii guddifatanii bishaan roobaatti deeffatanii akka masnoo ta'uuf. Hoggaa bishaan bonaa hogguwanis akka masnoo ta'ee hogguwan nyaatan. Isarraa haroo godhatanii akka bishaan dhugan. Lammii sadeessaan masala munaafiqaa kaafiraati. Waan ergameen kana kan mataallee ol hin fuudhin jedha Nabiin. Waan takkatti illee kan lakkaa'in san Rabbi nurraa qaba. San Rabbi nurraa qaba. Masala mu'minaa kan Rabbi nuu kenna. Kan uummanni keenya baratanii ni barsiisan. Kan uummanni keenya baratanii akka dachee gartee huqqattuu saniitti bishaan fuutu bishaan fudhatanii teessanii wal barsiisan wayirraa baratan san uummata keenyaa dhaabna dhaamsi keenya kan ammaa fi alhamdulillahi rabbil aalamiin. Hidaan tooyidaan bareechan biyya teenya kottaa kottaa wal barru sheekan keenyaan. Markaniin eegaluun kan sheeka sheekota Sheekh Adam Tuulaadha abbaa ulamoota waggaa 60 oliif barattoota barsiisuun eebbisan meeqatamayyoota Harargee bahaati suqul jaama bootaan achitti baratuun irra hedduun sheekota bahanii barsiisuun dhaaba mayliisota ammas qaraasisuun hawwanii abboota hawaasa naannawaa qarree fi qeerrota maqaa moggaasaniif madda haraashota fayyadaadhaa jiran dirrabbii dhaloota gochuudhaaf beektoota barsiisuun barnoota irraa fayyadamaa hundi muslimtoota. Sheekni dhaamsa isaaniitiin keessatti nuti wallaala isin irraa buqqaafne beekumsa isiniif haqa baalle deega ilmii hin qabdan waan taataniif isin warri barumsarra jirtan qalamaaf dabtara keessan walirra kaayattanii yaada keessan gamaaf gamana facaasuun maletti yaanni keessan ilmirratti deebi'ee ulamaa'ii amma jirturraa ilmii hambisuun dhaloota dhufuuf dabarsu qabdan jechuun dhaamanii jiru. Sheekni itti fufuun dhaamsa yookaahuu wasiyyaa hawaasa Islaamaa maraaf dhaamaniin, hawaasni keenya hundumti haawwaniif abbootii, dargaggoof shamarran osoo hin hafne ulamaa'ota naannawa isaanii jiranitti deemuun barumsaa barachu qaban jechuudhaan dhaamsa isaanii kana keessatti gadi cimsanii dhaamanii jiru. Dhaamsa Sheekni du'asaaniitiif torbaan sadihii hafeef dhaaman kana keessatti waa'ee barnootaa irra deddeebiin fakkeenya gara garaatiin dabaaluun amaanaa diin tan umrii isaanii guutuu itti laffa'aa turan san gateetii keenyarra kaayanii waan jiraniif nutiis dhaloonni ammaa qooda keenya bahachuun amaanaa kana galmaan gahuun dirqama keenya haa tahu. Sheek Adam jechuun nama akkuma jiruu saaniitiin diiniif qabsaawuun aduwwii diin bakka dhorkaa ture. Du'a isaaniitiinis heddummina nama janaazaa isaaniitiif baheen aduwwiin du'in yoo baaragan, hordoftoonni amantii Islaamaa kan keessaa fi alaa namoota bebbeekkamoon addunyaa tun qabduun gaddi labsamuun, Itoophiyaan biyya ulamaa'otaan badhaate tahuu du'a isaaniitiin addunyaaf mul'isuun gara ganda dhugaa kan namuu irraa hafissa hin qabnetti godaanan. Rabbi sheeka keenyaaf rahmata haa godhu, qabrii isaanii caffee caffee jannatarraa taate isaaniif haa godhu jecha, qophii teenya tan arraaf jenne kanuma. Hamma tan biraatiin walitti deebinutti, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Rabbumaa filatee ergee anbiyaa gara ummata, sadarkaa isaanii ol fuudhee guddisee Rabbiin dubbata. Arramee kottaa wal baraa, sheekhan sheekha sheekota, ulamaan dhaloota ilmii dhaalchisan jazaan jannata. Bismillaahi, maqaa Rabbii keenyaatiin dubbii jalqabne. Alhamdulillahi, kunoo dhufne baay'inama guuttanne. Seenaa ishee Adam Tuulaadhaa wal barsiifna kan jenne gaafa maattaa Raashidaa. Sheekha sheekhowwanii eenyutu wallaalaa? Abbaa ulamaa'ii yaa Sheekh Adam Tuulaa. Qalbiin si kadhadhee Rabbii kiyya Mawlaa. Akka naaf tisituu yaa Rabbi yaa Allah. Sheekha sheekhowwanii eenyutu wallaalaa? Abbaa ulamaa'ii yaa Sheekh Adam Tuulaa. Qalbiin si kadhadhee Rabbii kiyya.